Hayyee jalqaba irratti kooyinii yeroo jijjiirachuu barbaaddanii gara telegiraama yookiin immoo nama isin ergeessanii dhaqxu appilikeeshinicha bira dhaquudhaan appilikeeshinicha gadi tuqtachuudha. Fakkeenya appilikeeshinichi kan jiru kun as bira iddoo tuqaan adiin jirtu kana jechuudha. Gadi tuqxanii update yookiin open isin jedha. Isin immoo tuyyuu open erga gootanii booda maal gootu kallattiin appilikeeshinicha bantuu jechuudha. Appilikeeshinicha erga bantanii booda erga si install nu erga ta'e booda akkatti dhufa jechuudha. Gadi tuqna tiktokicha san booda no thanks mee gara keessaa seenne jechuudha. Inni jalqaba irratti filannoo biraa isin fida. Filannoowwan inni fidisan kallattumaan maal gootanii gara profaayilii kana dhufte jechuudha. Iddoo profaayilii jirtu kana tuquudhaan eegasii akkaawuntii keessan itti guuttan iddoo profaayil jedhu tuqtanii login jettaniini telegiraam tiktokuma keessaniin seentan jechuudha. Waan seentaniin isintu beeka waan jedhe ta'eef asitti bira dabra. San booda gara akkaawuntii keessanii ni seentu. Erga seentanii booda akkaawunticha keessan bira dhaqxu jechuudha. Iddoo kallattiin irraa kooyinii jijjiirtan bira dhaqxanii inni illee eessa sarara sadii gara olii jiru kana mataa gubbarra jiru kana ni tuqxu. Erga siisiitiin ganna piraayivesii kan jedhu dhumarra kan jiru ni tuqxu. San booda kallattiin eessa seentanii account kan jedhu bira dhaqxan yookiin immoo balance kan jedhu bira kun hojjetan ni dhaqxu. Erga isa gootanii booda jettanii ni itti fuftu get started. Ni tuqxu jechuudha. Recharge iddoo mallaqni jiru san gad tuqxu. Mallaqa keessaa qabdan san tuquudhaan kooyinii hangamii jijjiiruu akka barbaaddan kun exchange kan jedhu asitti isinii dhufa. Gadi tuqxanii kooyinii hanga barbaaddanii ni filattan jechuudha. Asitti maal jedha kooyiniin takka saantima duwwaa lama jedha. Kooyinii 50 saantimii 50 exchange kan jedhu kana tuqxan jechuudha. Yookiin immoo iddoo duwwaa olii kanatti ni barreessitu ammauntii hangamii akka jijjiiruu barbaaddan kan keessaa qabdan 0.81 saantimii yoo ta'e hanga itti barbaaddan san barreessitanii jechuudha. Kanaaf kooyina 80 salphamatti kun haala kanaan jijjiirachuu dandeenya. Exchange kan jedhu kana tuqna amma dhumarratti. Ergasii immoo iddoo exchange jettu tana ishii tana tuqna. San booda haala kanaan complete exchange nu godhee nu jijjiiree jira jechuudha. Galatoomaa horaa bulaa deebanaa amma mee isinitti agarsiisa. 45 jettu sun kanatti gad dhufte 45 asii baddee 80 tana bira dhufnee jirra jechuudha. Kooyina 80 keessaa qabna. Galatoomaa ulfaadhaa horaa bulaa.